gammachiisu hin jira? Hin jira? Oromiyaa bilisoomsuu qophii? Dargaggoon Oromoo qophii? Qeerroon Oromoo qophii? Qaaleen Oromoo qophii? Ayyee qophaa. Yaamicha isinii goona. Duubaan baatu waaqa kadhannu baatu. Kanaaf guddoo isin jaallanna. Fayyaa nuuf ta'a. Waaqa kadhannu. Ayyee. Bareeda. Rakkoon qaba ee. Siigani namaan guddaa olii waaqa kadhatani. Ulfaat ulfaat. Kanaan duraan jiru addaa. Naa duuba teera. Naa duuba teera. Qaba jira reefin qabe gaa reefin qabe gaa. Waan dhufe duutu. Waan dhufe duutu. Inni yaamuu jiran. Warri Tigireen kaleessa OPDO jettee maqaa moggaafattee waggaa 28 uummata Oromoo nyaataa turte. Achirraa OPDO irraa ODP fiin jedhe. ODP immoo Amaara Tigireen galtee Meqilee galtee jennaan isiin kaatee Amaara jala galtee nuti bilxiginnaa ifiin jette. Galtuun kalee Tigiree ta ammaa tana galtuun Amaara ከግንቦት 7 ሰማያዊ ፓርቲ ወልቲ ደቻቴ አርበኞችን ጣባ ሰዲን ወልቲ ደቻቴ nu bilxiginnaa jettee if ijaarte barcuma Tigireen kalee irra teettee uummata Oromoo saamaa dhaanaa turterra teennee kaanee isi ergannee akka Tigireen kalee isi ergite nullee isi ergannee aangoon qabannaa jettee kaate dhaaba kalee isi OPDO jetteen kan badhaadhinna jettee afaan Oromootti soddee jijjiirtee uummata Oromootiin nyaatte. Waliigallee Galte dhufa. badhaadhinna adoon ta'in badiinsa uummata Oromooti. Badhaadhinna Oromiyaati moti isin badiinsa Oromiyaati. Ka buna cirte. Ka addee tokkotti qubsiichee shaan abaaqulaarraa si kaachee iyyuu gurbichte. Ka uummata Oromooti walti rartee kaan manarraa gudde kaaniin shanee jettee maatii shanee jettee uummata Oromoo kaan hidhaan kaan maaniin jettee sanyii namaa warri duguuge. Isiin maatii teenna haa balleessitu nuti immoo maatii isii misoomsisa. Waliigallee niitiin shanee jedha ka isiin wanni jette osoo hin ta'in nu dubartii milishaa irraa homaan goonu. Waliigallee obboleettii teenna akka niitii teennaatti jaalanna ilmaan isaanii ilmaan teenna gara mana fi deebitee akka abbaa isaaniitti ilmaan teenna godhe osoo hin ta'in waliin dhalannee waliin guddannee fira keenna waan ta'eef hin jaalanna uummata Oromoo addan baanyu miseensa ebelu ebelu jennee. Ulfaatu guddaa. Tokko waliigallee milishaallee dhiiga keenna malee diina kennaa. Yoo inni diina jedhellee nuti dhiiga keenna jennaan. Deebi jenna diina jalaa waliin lolla. Waliigallee Tigiree fi ABO waliin jirti jedhe. Akkana jettiyyuu ABO'n juntaa waliin jirti jettiyyuu juntaa jechuun TPLF yookaan wayyaanee kaleessan akka nuun shanee jettee waraana bilisummaa Oromoo maqaa dhibiyyaante Tigireen juntaa jette. Tigiree waggaa 28 nabi dugda ba'ate niitii ta'ee fi biyya Oromiyaatiin saansise isi. Gaafa isii miila warraa qaraddee maarraa afaa haxoottee dhadhaa mooqaa nyaachisu sanuu waraana bilisummaa Oromoo Tigiree lolaatu. Akkanaami nu Tigireen firooman qabnu. Nami OPDO tana badhaadhina farra uummata Oromoo godhaa jiru kana dhale Tigiree. Saniif warra harka dhiigaa warra ilmaan teenna saamaa ture qabeenya keenna saamee gurguratee irraa ka'ee har'a biyya fiiti lolaa jiru walii hiriiroo hin qabnu borulle. Walii galle nu'uuf Tigireen kaleelle isaanitti wal beeka malee nu har'allee kaleelle waliin beennu har'allee Tigiree waliin beennu. Diina keenya. TPLF biyya fi dhuunfattee meeshaa gurguddaa qabeenya keenyaan saantee osoo isi addee sana baatee aanii. Akka biyyee akka kadhoo biyyee ruuqaa ati biyyee baatee aan duwwaa ba'aa jiraattu warri maashinaan dhiqee ka'ee biyya teenna saame. Akka ati baatee jalaa baate maashinaan warqii sana dhiqattu kaayoon teenna. Dalga deebisii waraaba. Tiraan biyya sana qotattan kaayoon kenna qotee bulaa guddisuu. Walii galee albuuda biyya teenna hin beeku. Nedaajii warqii jirtu adoo jirtu biyyeessi dandee tanatti himmee xixiqqoon ganna ala kulaalitiin mulqamaa dubartiin dhaltu biyyee abbaaraa hobbaa jirti. Walii galee araba keessa mootummaa mataa isii waan qabduuf yemenirra ilmaan teenna ta hobbaatti warqii isaanii nedaajii takkatti qaqaddu ummati arabaa nedaajii san waan bilisummaa qabuuf itti fayyadamee horaa jira. Har'a adoo bilisoonne qabeenya Oromiyaa keessa har'a ijoolleen baatee aan qottu adoo hin ta'in maashinaan qonnee tokko tokko lammummaadhaaf mana keetti mindaa nyaata. Osoo hin baratin qabeenya uumamaa waan qabdu.